Bosonni lubbuudha, lubbuun maaf gubata. Sombaan hargananii sombatu biqilaa, lubbuun bultu hin miidhamtu silaa. Kunuunsuudha malee qabeenya uummataa bosonni lubbuudha, lubbuun maaf gubata. Soora ija qalbii, hafuura qilleensaa, iddoo haara galfii handhuura bineensaa. Bu'aa inni nuuf buuse odoo kan beeknuuti, tiksinee cimsinee odoo kan eegnuuti. Silaa rooba harkisee roobee dhangalaasa, silaa sa'aan namaa lafa dheebuu baasa. Silaa gammoojjummaan laboobee hillatu, silaa dachiin gogee hiyyummaan hungatu. Nutu fala rakkoo sanaaf of harkaa baasee, nutu muka muree bosona mancaase. Jiruu keenya keessaa kan nu wajjin jiru, kan jiraachuun isa jireenya nuuf hiru, bosona gatiinsaa bulmaata nageessu, kan badu badiinsaa boru nu balleessu. Yoo murree yoo cirree kan nu hin buune bakka, murree cirree fixuuf itti ol fuunee harka. Murree cirree gubnee dhabamsiisuuf bakka, manaaf man'een bineensotaa baddaa, gaachanaaf gaaddisa fayyaa gatii addaa. Wabii lubbuu meeqaa ta'ee otoo jiru, bosona maaf gubu, bosona maaf ciru. Waan nuuf godhe malee waan nu godhe qabaa, kan nuun jiraachisee maaf nuun jiraachuu dhaba. Gaachanaaf gaaddisa fayyaa bara baraa, manaaf man'een uumaa garaa garaa. Uumamni kafana kan namuu uffatu, namni fayyaa qabu kafanan mulqatu. Garuu gaarreen Oromiyaa ifa bara baraati. Gaarreen Oromiyaa yeroo garaa garaatti maaf ibiddaan gubu, maaf itti hidhatan. Yoo gubatu maaliif dafanii birmatan? Maaf ibiddaan gubu, maaf itti hidhatan? Yoo gubatu maaliif dafanii birmatan? Daawoo fi daawa qaba bosonni lubbuudha. Bosona mancaasuun balleessuun cubbuudha. Gatii qaba malee badii qabu hin qabu. Harki isa gube hundeetti haa cabu. Gatii qaba malee badii qabu hin qabu. Harki isa gube hundeetti haa cabu. Qabeenyi Oromiyaa kan gamaa gamanaa, kan gubataa jiran yeroo ammaa kana. Gaarreewwan birootiif bosona cilaaloo, lubbuun somba biyyaatiif haa birmannu maaloo. Kan gubataa jiran yeroo ammaa kana gaarreewwan birootiif bosona cilaaloo, lubbuun somba biyyaatiif haa birmannu maaloo. Dhaabbannee ilaallaatii ija of jaamsuu manna, u'uu jennee kaanee irraa dhaamsuu qabna. Dhaabbannee ilaalleeti ija of jaamsuu manna, u'uu jennee kaanee irraa dhaamsuu qabna. U'uu jennee kaanee irraa dhaamsuu qabna. Amaan Nyaafarootiin, walaleessaan Ittaanaa Iddeessaa. Galatoomaa, walii haa birman. Thank you.